Video darbe keessatti special cases in graphical method ka jedhaman laallee turre isaan keessa redundant constraint, multiple optimal solution fi infeasible region laallee turre. Har'a ammootu kanuu hafe jechirra mixed constraint fi unbounded solution dha. Har'a ammoo mixed constraint ilaalla. Mixed constraint maaliif mixed constraint jedhamee ka jedhu sanarraa jalqabna. Mixed constraint maaliif mixed jedhame ka jedhu mixed constraint wanni inni mixed jedhame sababa saayinii garaagaraa of keessaa qabuuf sababa mallattoo irra xiqqaa yookaan wal qixaa yookaan ammoo irra guddaa yookaan wal qixaa fi mallattoo wal qixaa of keessaa qabuuf mixed constraint jedhama. Less than or equal to, greater than or equal to yookaan ammoo equal to of keessaa qabu sun mixed constraint jedhama jechuudha. Mixed constraint akkamitti graphical method irratti agarsiifnaa ka jedhu san jalqabnaa jechuudha. Max z is equal to 2x1 plus 3x2 subject to x1 plus x2 less than or equal to 6, 2x1 plus x2 greater than or equal to 4, x2 is equal to 2, x1 x2 greater or equal to 0 jedha. Constraint awwala less than or equal to kenname, constraint lammaffaa greater than or equal to kenname, constraint sadaffaan ammootu equal to kenname jechuudha. Saayinii garaagaraatiin nu kenname. Kanaafuu mixed constraint dha. Amma graphical method ilaalla haala kamiin graafiin isaa ijaaramaa ka jedhu san itti deemna jechuudha. Amma kun inequality ka jiru gara equality tti jijjiirra. x1 plus x2 is equal to 6, 2x1 plus x2 is equal to 4, x2 is equal to 2 jedha waan ta'eef kana kan inequality nu kenname san gara equality tti jijjiirree jirra. x2 is equal to 2 jedhamu awwalumayyuu equal to kenname waan ta'eef akkasumatti fudhannaa jechuudha. Amma kana tokko tokkoon dalaynaa equationii jalqabaatiin haa ka'u x1 plus x2 is equal to 6 jedha. x1 plus x2 is equal to 6 kana x1 fi x2 yoo 0 goone meeqa ta'a ka jedhu san laalla jechuudha. Gatiin x1 0 yoo ta'e gatiin x2 meeqa ta'a? Gatiin x2 0 yoo ta'e gatiin x1 meeqa ta'a ka jedhu san laalla. x1 plus x2 is equal to 6 jedha. x1 0 yoo ta'e 0 plus x2 is equal to 6 ta'a. 0 plus x2 jechuun x2 mataa x2 is equal to 6. Gaafa x1 0 ta'u gatiin x2 meeqa ta'a? 6 ta'a jechuudha. Itti aanee ammallee gaafa x2 0 ta'u gatiin x1 meeqa ta'a ka jedhu san equation kanarraa barbaanna. x1 plus x2 is equal to 6 jedha. x1 plus gatiin x2 0 yoo ta'e 0 is equal to 6 ta'a. x1 plus 0 jechuun x ma 1 ta'a is equal to 6 ta'a jechuudha. Gaafa x2 0 ta'u gatiin x1 6 jechuudha. Kana fidnee irraa kan ta'anu 2x1 plus x2 is equal to 4 jedha equation hin ta'anu 2x1 plus x2 is equal to 4 jedha. x1 fi x2 qabna. x1 0 yoo ta'e gatiin x2 meeqa ta'a? x2 illee 0 yoo ta'e gatiin x1 meeqa ta'a ka jedhu san barbaanna. Amma x1 0 goone haa laallu 2x1 plus x2 is equal to 4 jedha. 2 times x1 0 yoo ta'e 0 plus x2 is equal to 4 ta'a. 2 times 0 jechuun 0 dha. 0 plus x2 is equal to 4 ta'a. 0 plus x2 jechuun ammoo x matu ta'a is equal to 4 ta'a jechuudha. Gaafa x1 0 ta'u gatiin x2 4 ta'a. Ammallee equation matu x1 plus x2 is equal to 4 kanarraa gatii x2 0 yoo goone gatiin x1 meeqa ta'a ka jedhu san barbaanna. 2x1 plus x2 is equal to 4 dha. 2x1 plus x2 0 yoo ta'e 0 is equal to 4 dha. 2x1 plus 0 jechuun 2x ma 1 ta'a is equal to 4 dha. 2x1 is equal to 4 jechuun karaa lamaanuu lamaaf irraa over 2 goona. 2 cancel by 2 taati x1 is equal to 4 over 2 jechuun 2 dha jechuudha.
Gaafa x2 0 ta'u gatiin x1 meeqani? 2 jechuudha. Amma equationii kana fixneerra. Equationii sadaffaan ammoo x2 is equal to 2 ka jedhu kana x2 is equal to 2 ka jedhu kana jechuudha. x1 fi x2 qabna. Gatiin x2 nu kennameera 2 dha. Gatiin x1 ammoo 0 dha jechuudha. Kan arganne amma pointii kaannaa pointii A jedhee haa fudhadhu. A jechuun ka equationii x1 plus x2 is equal to 6 irraa argame kana 0 6 haa fuudhu. 0 6 A jedhee haa fudhadhu. Itti aansee B haa jedhuuni. B illee 6 0 haa fudhadhu. Ka x1 plus x2 is equal to 6 irraa argame 6 0 haa jedhuuni. Itti aansee C haa jedhuuni. C ammoo ka equationii 2x1 plus x2 is equal to 4 irraa argame 0 4 haa fudhadhu. 0 4 haa fudhadhu. Itti aansee D haa jedhuuni. Kam equationii 2x1 plus x2 is equal to 4 irraa argame 2 0 haa fudhadhu. 2 0. Itti aansee E haa jedhuuni. E jechuun illee ka x2 is equal to 2 irraa argame 0 2 haa fudhadhu. 0 2. Amma kana giraafii keenya ijaarree giraafii irratti mix constraint kaafnaa jechuudha. Qaba kuni x1 keenya kun ammoo x2 dha jechuudha. Kuni x axis fi y axis ka jennu sanii kun x1 keenya kun ammoo x2 yookaan ammoo kun x dha kun y dha jennu sanii. Asitti gatiin x1 2 dha jenneerra 2 jechuun ammoo ka point D irratti argamu gatii x1 2 kana jechuudha. Ka itti aanu ammoo gatiin x1 6 dheeraa ka point B irraa argamu 6 kana jechuudha. Itti aanee gatiin x2 ti gatiin x2 2 dha jedheera 2 jechuun ka point E irratti argamu 2 kana gatiin x2 jechuudha. Itti aanee gatiin x2 4 dha jenneerra 4 jechuun ka point C irraa argamu 4 kana jechuudha. Itti aanee gatiin x2 6 dha jenneerra 6 jechuun ka point A irratti argamu 6 kana jechuudha. Amma wal qabsiisaa deemna. Point A ni 0 6 jira 0 6 jechuun gatiin x1 0 dha gatiin x2 ammoo 6 dha jechuudha. 0 6 ka jennu pointii kana 0 6 itti aanee 6 0 jedha 6 0 jechuun gatiin x1 6 dha gatiin x2 ammoo 0 dha jechuudha. 6 0 kennuun pointii kana 6 0. Pointing 0 6 fi 6 0 isarraa argamti ka jedhu saniif ammoo equationii x1 plus x2 is equal to 6 irratti argamti. 0 6 fi 6 0 equationii kanniin pointii kanniin lama wal qabsiifna. Pointii 0 6 fi 6 0 wal qabsiifna jechuudha. Pointii 0 6 fi 6 0 wal qabsiifna. Amma wal qabsiifneerra. Kuni ka equationii kamiitire x1 plus x2 is equal to 6 ti. x1 plus x2 is equal to 6 jechuudha. Itti aanee point C dha. Point C jechuun 0 4 dha. 0 4 jechuun gatiin x1 0 dha. Gatiin x2 ammoo 4 dha. Pointii tanaa jechuudha. 0 4. Itti aansee ammoo point D dha. Point D jechuun 2 0. 2 0 jechuun gatiin x1 2 dha gatiin x2 ammoo 0 dha. Pointii tanaa jechuudha. 2 0. Ammallee pointii tanaa fi pointii tana wal qabsiifna. Pointiin 0 4 fi 2 0 equationii 2x1 plus x2 is equal to 4 irratti argamanii jara lamaanillee wal qabsiifna. Wal qabsiifne. Amma itti aansee ammoo pointii dha. Pointii jechuun 0 2 dha. 0 2 jechuun gatiin x1 0 dha. Gatiin x2 ammoo 2 dha jechuudha. Pointii tana 0 2 ka jennu. Equationii pointii tun ammoo equationii kamirraa argamti ka jedhuuf ammoo equationii x2 is equal to 2 jennee yookaan ammoo x2 is equal to 2 jennee ka kenna asin nu kenname kanarraa argamte jechuudha.
Equation sarara kana akkamitti uumna asirraa kanatti kennamu. Akkanatti uumamaa jechuudha. Amma asirraa optimal solution kenna barbaanna. Bakki feasible region kenna eessa akka jiru sanillee asirraa ilaallaa jechuudha. Ifamu dura sararri 20 fi 04 jennuun equation 2x1 plus x2 is equal to 4 irratti argamti. 2x1 plus x2 is equal to 4 irraa argamti jechuudha sararri tun. Sararri tun ammoo x2 is equal to 2 ka jenneeni x2 is equal to 2 ka jenneessanii jechuudha. Amma bakka optimal solution kenna bakka feasible region kenna itti argamu barbaanne optimal solution kenna barbaanna jechuudha. Sarara kana jechuun sararri kuni 2x1 plus x2 is equal to 4. 2x1 plus x2 is equal to 4 jechuun 2x1 plus x2 greater than or equal to 4 dha jechuudha. Saniifuu sararri kun garam deemare? Sararri kun karaan inni deemu gara gubbaatti dibamaa jechuudha. Maaliif waan greater than or equal to ta'eef gara gubbaatti dibamaa jechuudha. Ittaanii ammootu sararri kuni sarara kana jechuun x1 plus x2 is equal to 6 ka jenneeni x1 plus x2 is equal to 6 jechuun x1 plus x2 less than or equal to 6 dha jechuudha. Saniifuu gara gadiititti dibama. Less than or equal to waan ta'eef gara gadiititti dibama jechuudha. Achiin as dibama inni. Ittaanii ammoo sarara kana jechuun x2 is equal to 2 ka jenneeni x2 is equal to 2 jechuun qixxee lakkoofsa lamaa sanirra ka deemu sanii jechaadha. Lakkoofsuma lamarra ka deemu sanii jechuudha. x2 is equal to 2 jechuun sarara kana amma mix constraint waan ta'eef bakka constraintiin guutuun isaanii koomanii walii ta'an san barbaannaa jechuudha nu. Saniifuu bakki isaan koomaniitti isaan walii ta'an poointii tanaa fi poointii tana. Poointii tana jechuun sararri x1 plus x2 is equal to 6 jennuun sararri kanaa fi sararri kun sararri x2 is equal to 2 jennuun bakka isaan itti wal qaxxaamuran. Poointii tana jechuun illee bakka sararri 2x1 plus x2 is equal to 4 jennuun sarara kanaa fi sararri kun sararri x2 is equal to 2 jennuun itti wal qaxxaamuran jechuudha. Saniifuu feasible region kenna bakka kana. Saniifuu kun ammootu hin barbaachisu jechuudha. Bakki feasible region kennaa bakka kanaa. Inni kun feasible region kenna ta'uu hin danda'u jechaadha. Bakki feasible region kenna ta'uu dandeettu bakka kana. Kunniin asii ol maaliif guutuun isaan dibamne maaliif feasible region kenna ta'uu hin dandeenye ka jedhu saniif ammootu x1 plus x2 is equal to 6 ka jenneen x1 plus x2 less than or equal to 6 jechuudha gara gubbaatti gad dibama. Sarara kana hin fudhata sarara kana illee fudhata. Sarara kana jechuun ammoo 2x1 plus x2 greater than or equal to jechuun gara gubbaatti dibama. Sarara kanaa fi sarara kana hin fudhata. Sararri kun garuu keessa galuu hin danda'u. Maaliif yoo jenne x2 is equal to 2 waan jedheef lamarratti waan nu daangesseef keessa seenuu hin danda'u jechuudha. Mix constraint gaafa inni ammootu constraintiin kenna guutuun bakka tokkotti bakka isaan kooman ta'anii itti waan dheedhansan feasible region bakka sanii barbaanna malee bakka sararri tokko yookaan sararri lama keessaa argamee sararri tokko keessaa bahu yookaan ammoo sararri tokko argamee sararri lamaa sadi keessaa bahu sanii miti jechuudha. Bakka sararri martinuu constraintiin martinuu itti wal argan barbaanna. Bakka san jechuun ammootu bakka kanaa jechuudha. Bakka kana jechuun asiin poointiin sararri kun hin qaxxaamura. Sarara kana jechuun sarara 2x1 plus x2 is equal to 4 ti. Sarara kana jechuun ammootu sarara x2 is equal to 2 ti. Asiin illee sarara lama jira. Sararri lamaan tokko ka x2 is equal to 2 ti. Tokko ammootu x1 plus x2 is equal to 6 ti jechuudha. Amma poointii lamaan kana barbaada. Bakki optimal solution kennaallee poointii tanaa fi
pointii tanaa jechuudha. Bakki feasible reasonii kennaa ammoo bakka kana. Maaliif bakki constraintiin kenna sadeen itti wal argaman bakka kana waan ta'eef. Pointii tanaa fi pointii tana barbaanna. Pointii tanaa fi pointii tana barbaannaa jechuudha. Pointii tana pointii A jedhee haa fudhadhu. Tana ammoo pointii B jedhee haa fudhadhu jechuudha. Amma pointii tanaa fi pointii tana barbaanna. Tana pointii A jedhee haa fudhadhu. Tana ammoo pointii B jedhee haa fudhadhu. Pointii A jedhee haa ka'u. Pointii A jechuun pointiin tuni tokko ka sarara kanaa fi sarara kanatu wal qaxxaamura. Sarara kana jechuun ka equationii kamiiti? Ka equationii 2x1 plus x2 greater than or equal to 4 jenneeniiti jechuudha. 2x1 plus x2 gara equalitiitti jirra is equal to 4 jenneeti. Kuni sararri kuni constraintiin kuni ka 2x1 plus x2 is equal to 4 ittiin kuni ammootu x2 is equal to 2 ka jenneeniiti. x2 is equal to 2 ka jenneeniiti jechuudha. Achirraa pointii kana barbaanna amma x2 nu kennamee jira. x2 nu kennameera 2x1 plus x2 jechuun 2 dha. 2 is equal to 4 ta'a. 2x1 is equal to kuni achi tara waan ta'eef 4 minus 2 ta'a. 2x1 is equal to 4 minus 2 jechuun 2 ta'a. 2x1 is equal to 2 jechuun over 2 ta'a. Lama lamaan baddii x1 is equal to 1 dha jechuudha. Gatii x1 arganne pointii A jedhee fudhadhee jira waan ta'eef pointii A jedheeni gatiin x1 kiyyaa 1 dha. Gatiin x2 ammoo walumayyuu naa kennamee jira waan ta'eef 2 dha jechuudha. Pointiin asii tuni pointii sana jechuun 1 2 pointii jedhuuni jechuudha. Pointii sana argadhee jira. Itti aansee ammoo pointii tana barbaada. Tana pointii B jedheeniira. Pointii tana jechuun ammootu B jedhee haa barbaadu. Pointii tana jechuun tokko sarara kana jechuun x1 plus x2 is equal to 6 sarara jedhuun kana fi sarara kamtu wal qaxxaamura? Sarara kana wal qaxxaamura. Sarara kana jechuun illee x2 is equal to 2 ka jedhuun kana jechuudha. Amma sirraa gatii x1 barbaanna. x2 nu kennamee jira. x1 plus x2 nu kenname 2 dha is equal to 6 dha. x1 is equal to achi taree irraa hir'ifama asii positive waan nu kennameef 6 minus 2 ta'a. x1 is equal to 6 minus 2 jechuun 4 jechuudha. Amma kana jechuun b jedhee asitti haa kaa'u. B jechuun gatiin x1 kiyyaa 4 gatiin x2 kiyyaa ammootu naa kennamee jira 2 jechuudha. Amma pointii lamaan kana argadheera jechuudha. Pointii kanaa fi pointii kana argadhee jira. Amma sirraa optimal solutionii keenya barbaanna. Equationii keenya keessatti galchine. Equationii keenya max z is equal to 2x1 plus 3x2 jedha. Max z is equal to 2x1 plus 3x2 jedha jechuudha. Pointii A naa jalqabu. A jechuun 1 2 ka jedheeni 2 times gatiin x1 1 dha. 2 times 1 plus gatiin x2 ammoo 2 dha. 3 times 2 ta'a. 2 times 1 jechuun 2 dha. Plus 3 times 2 jechuun 6 dha. 2 plus 6 jechuun is equal to 8 dha jechuudha. Kan itti aanu B dha. Equationin keenya z is equal to 2x1 plus 3x2 jedha. B jechuun amma 2 times x1 jechuun B irratti kan argamu 4 dha. 2 times 4 plus 3 times x2 jechuun ammoo 2 dha. Ta'a jechuudha. 2 times 4 jechuun 8 dha. Plus 3 times 2 jechuun 6 dha. 8 plus 6 jechuun is equal to 14 dha jechuudha. Kan nu barbaadaa jiru maximization waan ta'eef gatiin nu fudhannu sun kan guddaa san taasaniifu optimal solutionin keenya 14 ta'a jechuudha. Optimal pointiin keenya ammoo point B ta'a jechuudha. Kana fakkaata galatoomaa subscribe godhaa.